اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة. Bersama kalian, intibah. Tafrijan, sama apa tuh? Tafrijan. Tauhiban dawadi wa yauma sa'ida wa kasiran barakati wa inni fi durusi wa adai wajibati wa bi'amali wa qalbi min wururin hadisati wa marid dunya salama wa nasibin fi hayati wa manimani binadi min sururin hadisati wa marid dunya salama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya wae nyero dan dufu. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. في كل حرف قد جزيت بيره ضعفا من المولى عظيم الشان. قد خصه الرحمن أعظم رتبة أعظم برتبة حامل القرآن. يا حاملا آية الكريم بصدره بشرى فتلك هدية الرحمن. تتلوه يغشاك العظيم بفضله. عظيم الأجر والغفران. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ألم نشرح لك صدرك. ووضعنا عنك ذكرك. ووضعنا عنك وزرك. الذي أنقض ظهرك. الذي أنقض ظهرك. ورفعنا لك ذكرك. ورفعنا لك ذكرك. إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك إن عمرت بكل
منية لا لن تنلها قبضة الشيطان تحياه في دنياك عيش كرامة وتنال في أخراك علو جنان. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكرم أستاذ. قال الحمد لله. سني مدرسة مدرسة أبو بكر الصديقي حال مدرسة كان رتي مدرسة كنا كم تجرا مال فكاتا مال كبرت كيس تبرتها ما يسجل ميمي حال مولي قلات ومتاف ميمي إفنو قدامي. وأي مدرسة كان الرأي وقافتنا فبيكم مدرسة كوني مدرسة keessoon isaa yeroo dheeraa deemsiseera. Egaa barsiisonni gara barsiisotaa nama 10 kan bakka kanatti dareenis gara daree 10 ta'a. Manni barumsaa kun immoo barsiisaan yeroo 10 ta'u beekamaan tokko 2 3 jedhee kutaadhaan kan lakkaawwatee jiru hanga kutaa 6 hanga kutaa 7 deemnee turre sun rakkoo adda addaatiin goggaa alanaa kana irraa tokko dadhabbii keenyaan irraa hafee jira. Dadhabbii karaa barsiisonni jala dhachuutiin jechuudha. Egaa kutaan tartiibaa yookaan immoo akka idileetti jiru kutaa tokko kaasee hanga 6ti. Sanaan alatti immoo kan jiru kutaa keejii kan jennu kun nam tokko kutaa aliifii jennaan jira. Kutaa baa'ii kan afaan qadaaticha barsiisu jira. Kutaa jiimii kan quraanaticha barsiisu jira. Kutaan jiimii kun kutaa 2. Walumaa galatti kutaan as keessatti ijoolleen baratanii baranu kutaan 10 barumsi immoo beekamaadhaan akka idileetti baratanu kan kaardiin isaanii qophaa'u hanga kutaa 6ti jechuudha. Maaltu baratama madrasaa kana? Inni kun egaa ijoolleen warri kutaa tokko utuu hin bahin kutaa tokko gadii suni kutaa 4tti qoodamanii jiran. Kutaan 4 kun awwala yookaan dura adii fi tokkoffaa fidaluma lakkaa'uurraa kan jammaran qubee lakkaa'uurraa kan jammaranu kutaan adii fi jira. Sanarraa kaasee fidala kana yookaan qubee kana dubbisuu yeroo isaan xiqqoo walitti dubbisuu danda'an gara fakkadaatti dabarsinu. Fakkadaan immoo walitti hidhanii fidala kana walitti hidhanii dubbisuu haala akkasiitiin kan qoramu. Kutaa lammaffaatti darbanii jechuudha yookaan akka keejii lammaffaa isa jedhu sanatti. Achirraa ka'eetuyyuu walitti hidhee dubbisuu yeroo danda'e irratti immoo gara kutaa quraanaatti dabarsinu. Kutaa quraanaatti yeroo darbanii quraana danda'anii dubbisanii hanga dhaqanii kutaa juz'ii 10 wayii gara gahanutti kutaa tokko dhaqanii galan tartiibni keenya. Assalaamu alaa rasuulillah. Amma immoo gara mudarrisa ustaazota keessaa mudarrisoota Abu Bakar Siddiq keessaa gara ustaazota gurguddoo keessaa gara ustaaz Shee Zeenutti darbineerra. Isin immoo mee haalli madrasaa kun rakkinni maal qaba? Rakkinni isaa maali? Akka madrasaattis akka ijoolleettis akka hawaasa naannoottis madrasaan kun rakkina maalii qaba isa jedhu mee nuu kaasaa inshaallah. Bismillah. Rakkoo ijoo fi rakkoo guddaadha jedhee kan laalu bootaa dhabuu keenya. Bal'inni bootaa nu keessa jirru bootaa namni tokko manooraadhaan keessa jiru hin geessu. Bootaa namni tokko kaaree meetirii namni tokko jireenyaan maatii tokkoon keessa jiraatu hin geessu bootaan nu irra jiraannu kun. Kan itti barsiifnus ta'e kan immoo keessatti ijoollee waa'een taphaa silaa hin jiru as keessatti haalli ijoolleen gizee boqonnaa itti gadi baatee ol deebitee hafuuratti fudhattee deebitu himaan jiru silaa hin yaadamu inni kun. Ijoolleen danuudha lafa. Ijoolleen fakkeenyaaf naannoo 500ti kan as keessa jiraatan. Ijoollee naannoo 500 kanaaf gibbii kan arguu dandeessu sinu. Gibbii kan arguu dandeessu mana nam tokko hin ta'u. Mana namni tokko keessa jiraatu hin ta'u gibbiin isaa jechuudha. Inni kun rakkina guddaa fi cimaadha jedhee tallaal. Inni iyyuu shintibeetii fi lafiitiidha kunoo. Shintibeetii fi lafiitiidha. Fi lafiitii keenya shintibeetii jira gizee aduun haalaan gubee nun teessisu kifiliinuma keessatti nutti dhufa hafuurrisa. Ustaazuma bira dabalatee ijoolleen kan as keessa jiran daa'imatu jiru guddaatu jiru. Isa kanaaf inni kun rakkina cimaa furmaanni isaa hawaasa bal'aa gaafatu jedhee tayyaadha. Tokko kana rakkinni jiru. Egaa inni biraa immoo kan ijoolleeti. Ijoolleen jiran kuni
hammuma lagizee hammuma dhaqanii bakka hojii gahanuu bootaa itti yeroo dabarfatan wayii itti ilaalu malee bootaa barnoota guddaa irraa fudhannee deemnuu jedhanii hin yaadanu natti fakkaata. Rakkinni kun eessaa dhufe? Barsiisota irraa moo maatii irraa moo eessarraa dhufe sitti fakkaata? Aywa ka'umsi rakkina kanaa hangizee laalu hubannoodhuma maatii irraa ka'ee natti fakkaata. Maatii dhumti bootaa kanaaf xiyyeeffannoo guddaa kennuu dhabuu isaanii irraa ka'ee natti fakkaata. Maatii dhumti kun immoo dur bifa kanaan barachuu dhabuu isaanii irraa kan madde kan dhalate hamma xiyyeeffannoo cimaan kennuuf maatii dhumti kun ijoolleen kun yoo madrasaa irraa lakki ani naquu yoo jetteeni dirqamni inni itti fudhatee gara madrasaa kanaatti dhiibbaan inni godhu hanqataa ta'uu irraa natti fakkaata. Hanqataa kan ta'uu irraa kan ka'e maatiin kunis hubannoon inni madrasaa kanaa kennu gabaabbachuu irraa kan ka'e ijoolleenis hubannoon isiin qabdu gabaabaadha. Keessumattuu immoo akkuma waliigalaatti naannoo keenya kanatti ijoolleen hammuma jarri dhiiraa hammuma mootorii oofuu geessutti akka waan qaraatu natti fakkaata. Akkuma waan hamma mootorii oofuu geessutti hamma hojii biraa argattutti hamma barumsa biraa jabaattutti hamma barumsa biraa cimsitee qabuu geessutti gaafa barumsa biraa cimte gaafa barumsa biraatiif madrasaa wal bira cimte haay ati madrasaa dhiisiiti barumsi sitti cimaa jira isa kaan baradhu isa kaan itti cimii waan jedhutu jira natti fakkaata maatiirra. Haala kana kanaan ijoolleenis hamileen qabdu duubaa natti fakkaata. Kanaaf inni kun rakkina hamaadha. Yoo maatiinii fi barsiistonni as keessa jiranii fi ijoolleen jiran kun hamileedhaan wal duuka madrasaan kun baratamuu qabaa jechuu hamilee akkanaa jarri hin qabaanne wal dura rakkina guddaadhaan natti fakkaata. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان أسعد به أبويك في آياته تزكيك تخافون أن يتخطفكم النار فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. isin egaa mudarrisaa yookiin ustaazaa ijoollee markazaa Abubakar Siddiqii haalli baruuf barsiisuu madrasaa kana keessatti ijoolleenis lakkoofsa jara meeqa haalli baruuf barsiisuu maal fakkaatan meesa jedhu jamaadhaaf ifanuu godhan. Ijoolleen ammaaf markaza keenya keessatti argaman ijoollee hanga 12tti hifzii hundumtu jaraayyuu akkuma xumuranitti jiranii amma garuu eebbaaf qopheessaa jiranii hundumtuuyyuu kanaaleen eebbifaman ta'a jedheeti yaada. As keessatti sagantaan adda addaa wanti quraanaa wallaalchisu quraana nawarii bichaa duukaa osoo hin taane duraanis amata duraa waggoo dhufanii eegalanu ijoolleen quraana walii yookaan makaarija wanna adda addaa osoo hin qaceelchin dhufanii jedhan warra saniif erga qaceelfamee booda san biratti immoo kitaaba tajwiida duuka wallaallatus ni ilaalu akkasuma kitaabotii adda addaa waan quraana duuka wallaallatu maddaa takki takki godhameefi jennaan waliin ilaalaa jiranii jedha. Akka ustaazaatti mee rakkinni ijoollee markazaa kun rakkinni markazichaa maal fakkaata maal fa'i? Markaza jechuun seeraa fi heera isaa akka guuttatetti argaman. Garuu inni kun as keessatti ijoolleen keenya as keessatti dhufanii quraana hafadhanu maaliifuu laalaman
illa lamani waan hundaanuu laalaman rakkataa jirtanii rakkataa hin jirtanuu namni to'atu hin jiruun inni kun akka kiyyatti rakkina guddaadhaan namni immoo quraana hafadhu quraana qabachuuf immoo waan hunda irraayyuu mataan isaa bilisa ta'uu qabaata osoo namni kana gaafatu namni waan akkasii hordofuuf maal rakkataa jetta maatu si hanqate maatu si guutee osoo hordofu kan hordofu osoo jiraateeti immoo kana caalaa akka mi'aawuu fi akka bareedu abdii guddaa agarsiisa akkaataan amma jiru kana waliin akka ijoolleen jabaa keessa himame. Maqaan kiyya akkuma beekamu Rijaal Jamaal Mahmuud jedhama. Akka rakkina barattootaatti wanti jiru takka wanti jiru as keessatti kan nu quba qabu akka gagaafa dhufnee as galleeti ustaazichuma dhufee quraanuu nu dhaggeeffatu malee tokko takka argine hin beeku. Yogguu gaafa duraanii irratti haasa'amu seerri isaa jabaa ture. Seerri haasa'ame sunis ammanattis miti. Ajennu garuu san wanti namatti ulfaatu ammas immoo asii keessatti quraana ta'anii quraana qaraa wanti namatti ulfaatu markaza jedha. Qariyaatti galanii yeroo hunda galgalaa ganama deebi'anii waa fayyadamanii deebi'uun kun bareechee ulfaata. San inshaallah hanqina jiru irraayi sanis rabbiin irraa jijjiiru jedhatuma. Sun utuu jijjiirame bareechee waan nama gammachiisu irraayi. Kan lammataa ammas rakkinni jiru deebi'ee markazumti kun inshaallah dormiin akka amma dubbatamutti dormiin markaza jedhamee asitti ijaarame kun mana namaati kan keessa jiru nuti. Mana namni keessa bahe keessa mana qabalee duraan jedhamee warra sana keessaa namni baanaa sana keessa jirra malee markazni gahaa ofii ijaarratee jennaan sana keessa hin jiru. Jennu garuu khayriidhumaa fi hundinuu khayriidhumaa fi fuulduratti immoo jijjiiruudhaaf kaayyoon jirri deemaa jiran deemsi jirri deemaa jiran yoo rabbii jararraa salphise waan cimaa wayti ba'aa cimaa jechuudha malee ol fuudhanii jiranii inshaallah qariyoonni keenyas immoo akka jirritti nu ilaalanitti akka haadha keenya haatumti keenya yookaan abbaan keenya akkanatti nu ilaalanii jiran hin shakka. Amma dura abbaa keenya biras turreerra haadha keenya biras turreerra akkaataan haati keenyatti wajjin jiraataa turre yookiin abbaan keenyatti nu akka baa turan akka kanaa miti. Sanaa olitti rabbumaaf jecha quraana rabbiitiif jecha sadarkaa quraana rabbii beekuudhaaf jecha inki bakka bee guddanuu godhanii jennaan jara bu'uura godhanneeti jara dhaabannee quraana haffataa jirra inshaallah. Akkuma ilmootti si ilaalaa jiru jechuudha. Akka ilmoo caalaatti Nusti abraarale. Bismillah alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ስሜ ዘይድ ሪድዋን እባላለሁ። የመጣሁት ከዚሁ ከአጋሮ ከተማ ነው። አንተ እንግዲህ ያው እናት አባትህ ጋር ነው ቁጭ ብለህ እየቀረ ያለው። አብዛኞቻቸው ከሌላ ቦታ ነው መጥተው እየቀሩ ያሉት። እስቲ እነሱ ሁኔታ ምን ይመስላል? ቀሪያቸው ጋር ያለው ሁኔታ ምን ይመስላል የሚለውን እስቲ። ቀሪያቸው አንዳንድ ነገር ሲነግሩን በጣም ጥሩ ነው። ከቀሪያቸው ጋር እንደ እናትና እንደ አባት ነው የሚታዩት። እንደ እናትና እንደ ልጅ እንደ አባትና እንደ ልጅ ነው የሚታዩት። በጣም በቃ ደስ የሚልና ደግሞ በዚህ አጋጣሚ ቀሪያቸውን በጣም ማመስገን ፈልጋለሁ። ለወደፊት ደግሞ ይሄ መርከዝ ለራሱ እዚህ የሆነ ነገር አዘጋጅቶ ወደ ቤት የምንገባውን ፋንታ ቁርአን ብንቀራ ማለት ነው ሰዓት ለመቆጠብ በጣም የሚያመች ወንድም ያ አኺራ ወደ መልካም የምትመራ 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 ትስስር የሌለን በዘር በዝምድና ይኸው ተገናኘን ዛሬ በእስልምና ፍቅራችን ይጠንክር በአንድነት እንጽና አካል ቢለያይም ልብ መች ያርፍና አየው ግራ ቀኙን ብጥህ ፍለጋ እንዲሁ ስቋትን መሽ እስከሚነጋ ከቶ ኬት ይገኛል አለሁልህ ሚለን እንዳንተ ያለ ሰው በዱዓም አይረሳን እንዳንተ ያለ ሰው በዱዓም አይረሳን ወንድም